Gaafa maallaqni miidiyaa ittiin jaarratan dhume, qeerroo Saudi Arabiyaadhaati gaafa san nu yaadadha. Gaafa qeerroon keenya garuu mana hidhaa keessatti du'u, reebamu, ajjeefamu, du'u, gubaan isa fixu, callisa gurra keessanii fi haguuggadhaati ciisa. Gaafa san wal agarra, gaafa san wal salphata jennee if dura kan nuti keenya jiru kuni warra gaafa bu'aa siyaasaa argatu qofa nama yaadatu. Warra gaafa namni gabbahee waan jedhi barbaadan godhe qofa nama yaadatu. Warra gaafa jedhi rakkatan namni isaan bira dhaabbate qofa nama yaadatu. Gaafa nuti rakkanne, gaafa nuti miidhamne garuu gurri isaanii waan nuti itti jiru kana hin dhageenyu. Nun agaran ijji isaanii. Oromoon inni durii inni nuti beeknu wal jaala, wal jaallata. Inni ammaa kun wal jibba, wal facaasa, wal diiga, wal mancaasa, wal salphisa, wal fokkisiisa. Safuun Oromoo dagatame. Dur Oromoon wal hin dhimma. Oromoonni ammaa garuu walitti rirmate. Dhugaa dubbachuuf, Oromoon kan biyya keessatti hidhamerra kan biyya ormaatti hidhame irra rakkataa jira. Oromoo Qilinxoo jirurra Oromoo Shumeezii fi Jiizaan keessa jirutu irra rakkachuu jira. Oromoo Maakalaawii jirurra Oromoo mana hidhaa biyya Saudi Arabiyaa Kamisii fi Jiddaan Shumeezii keessatti hidhamee jirutu irra rakkachuu jira. Kanaaf sagalee ta'uu qabna. Uummanni keenya kan biyyatti du'u jirus, kan biyya alaa biyya Saudii keessa du'u jirus tokkumadha. Inni asitti du'u jiru duunaan reeffa isaa maatii hin agaru. Isa biyyatti du'e garuu yoo inni du'e illee maatii ta'u. Hidhaan as jiru, inni as jiru nama dhaqee isa gaafatu hin qabu. Inni biyya jiru maatiitu dhaqee gaafatata. Sagalee maatii isaa dhaga'a. Kanaaf sagalee ta'aafi. Namni ani Oromoodha jedhu Oromummaa isaatii fi saba isaatiif sagalee ta'uu qaba. Saba gaafa jennu, isa biyya jiruuf sagalee ta'anii isa biyya ormaatti hidhameef sagalee ta'uu dhiisuu miti. Ka biyyatti hidhamee fi ka biyya alaatti hidhamee garaagarummaan isa biyya keessatti hidhamuu fi biyya alaatti hidhamuu malee hidhaan hidhaadha. Inumaatu inni biyya keessa jiru irra wayyaadha isa biyya alaa jiru irra. Hayyoota hoogganamnaatti harrootaan hoogganamuu jira. Hayyuu jechuun, qabsaahaa sabaa jechuun, rakkoo saba isaa biyya kam keessayyuu yoo sabni isaa jiraate, lafa inni jiru, goda sabni isaa itti rakkatu kana hunda sagalee ta'uufidha. Aktiivistiin nuti beeknu kanadha. Aktiivistiin ammaa garuu aktiivistii sagalee nama dhuunfaatiif ta'u qofa ta'e jechuudha. Wanni hin jedhu, maaliif yeroo rakkoo qofa wal barbaada? Gaafa bal'oos gaafa rakkoos waliyyuu rakkanne malee gabrummaa keessaa isin baanu, rakkoo nu mudatu kamuu keessaa bahuu hin dandeenyu. Yeroo rakkadhe qofan si barbaada taanaan, yeroo rakkatte qofa na barbaadda taanaan, gaafa rakkadhe immoo na dheessita taanaan, kun fafa. Dhaabatu. Warri har'a Oromoo biyya Saudii keessatti hidhamtee jirtu sagaleen taane kuni, yeroo gargaarsa jedhamu dura biyya Arabaa keessaa kan jiru yaadatan Saudiidha. Kan jarri maallaqa nuu guuraa, lammiilee biyya Arabaarra, diyaaspooraa biyya Arabaarra kan jedhamu, gaafa san diyaaspooraa dhabnee yaamamna. Har'a garuu jara biratti baqattoota warra karaa seeraan alaatiin Saudii seenee dhabnee hamatamna jechuudha jara biratti. Gabaabsee waan tokko jechuu barbaada. Warroonni Oromoof qabsoofna jettan, warroonni Oromoof sagalee taana jettan, lammiilee Oromoo biyya Saawudii keessa dhumuu jiran har'a yoo sagalee hin taaneef, Oromoon isin qabsaa'uu jirtaniif isa kami? Isa biyya keessatti hidhame qofa dubbattu. Biyyatti dhuufi asitti dhuu malee maali garaagarummaan isaa? Mootummaanis dhimma siyaasaa yeroo kanatti fayyadamuu qabu. Dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuu keessa jirti jechuudha ijoolleen mana hidhaa Saudii keessa jirtu. Kanaaf mootummaanis siyaasan kee lafa kaa'adhuuti saba keenya bira dhaabbatu. Ka siyaasaa walitti deebina, ka arrabsoos walitti deebina. Eenyu akka injifatu gaafa sun wallaalu.